Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune, akkam jirtan? Hordoftoota fi daawwattoota Santii Oroshoo hunduma keessanuu bakkuma jirtanii fi akkuma jirtanitti nageenyi gosa dhaqqabu isin jecha, guyyaa hadhaa immoo namoota hedduuf illee barnoota ta'a jedheetiin yaada. Keessattuu namni dhiyeenya gara biyyaatti deemuudhaaf yaada qabdan yookiin immoo asaaba qabdanii kan hordoftan hin jirtanii, namoonni mana xalabaa keessa dalagdan, keessattuu namoonni mana xalabaa keessa dalagdan isin fayyadillee jedhee yaada. Inni sunis maali? Mudannoo gaafa asiitii gara biyyaa galu na mudate takkaadha. Mudannoo xiqqoo hin qabdu, waan guddaa jechuudhaaf miti, garuu xiqqoo tanatuyyuu waan guddoo balleessa isinii galee. Kanaaf kana qabadhee isinii dhufeetiin jira jechuudha. Hanga xumuraa viidiyoo kan dhageeffadha, akkasumas like godha. Share waliitiif godhuun dandagatina namoota dhiyeenya gara biyyaa galutti jechuudha. Warreen haaraa dhuftan immoo na dhufu, baga nagaan dhuftanii. Chaayinaaliin kun waa'ee fayyaa, waa'ee furdinootota garaagaraa irratti xiyyeeffata. Like godha, akkasumas subscribe godha, na jajjabeessan isiniin jedha, hordoftoota kiyya qaqqaali. Inni sunis maali? Mudannoon gaafa galchu mudate suni yoo jettani, waa baay'ee na mudate keessa isa kanaadha kan na keessaa badu. Gaafan galuudhaaf ka'u akkuma nama kamituyyuu anis manuma arabaatiin dalagaa. Mana arabaa dalagu kana keessatti immoo gaafan galu jarri kun hedduu takka mirga namaa eegan. Wallahi Rabbi addunyaa kana mirga isaanii haa eegu. Hedduu takka mirga namaa eeganii fedhii isaaniitiin waan kanan godhan ka'anii fedhii kan kee dursanii si gaafatan malee. Ani immoo itti yaadee otoo hin taane dinkataadha kan gara biyyaa galee. Rabbi akka itti biraan beekan malee akka itti galan hin beekani. Itti yaadee waan barbaadu hunda olii qabadhee, meeshaa kiyya kaargoo godhadhee akkasitti miti kan galaa jiru tasuma. Bakka ji'u muraasa keessatti hin galadhee murteessee umu san galuudhaaf ka'ee sa'a sanitti kaargoolee godhachuu hin dandeenye, deebi'ee hiikaa kiyya fudhadha. Ammaaf hin galadhee ka'ee jechuudha. Gin waggaa 6 fixeetiin jira biyya kana keessatti. Sa'aatii kanatti immoo namni waggaa kana biyya ormaa ture gad xiqqaatu wanta ta'e wayii kaargoo godhatee gala. Garuu akkuma isiniin jedhe akka itti ba'an malee akka itti galan hin beekanii. Dingata waan galaa jiruuf hanga jechuun bakka ta'e irrallee yoo saaffare bakka xiqqoo isii kiiloon guddaa barbaade, bakka kiiloon isaa xiqqoo isii naa guddatu jechuudha. Kana jechuun tikeettii jechuudha. Gaafa muradhu kana transit illee ta'ee direct illee ta'ee bakka kiiloon naa guddatu barbaade. Na gaafattee tikeettii muruudhaaf hojjettu paaspoortii kiyyaa narraa fuutet jararratti achi ergitee direct sii muraa naan jette. Lakki, direct naan murinii dheen. Direct sii wayyabe, direct yoo biyya si buusaa naan jette. Directiin kun kiiloon isaa meeqaa dheen. Kiiloo isaatii fi kan transit garaagaraa na ee garaagara kan transit 23 3 jedhan malee 25s fudhachuu dandeetta. Kiiloo jechuun kiyya meeshaa deemtuun kana jechuudha. Fattashaan illee immoo akkasuma garaagaraa naan jette namittiin. Ammaayis immoo kiiloo 7 harka qabattee deemtan hin jedhan sanii kiiloo 10 12 takka keessatti deemuu ni dandeetta. Kan direct deemtu kun immoo dabarsuu takkaayyuu dabarsuu hin dandeettu, fattasha illee hin jira naan jette. Filannoo keeti garuu naan jette. Kan direct illee si muruu hin danda'anii, filannoo keeti irra hundaa'aa naan jette. No, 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 no jedheen, kan kiiloo takkas ta'u dabaru sani isa naa muri jedheen. Ishii rakkoon qaba lakeef isheetteet isa naa murte. Ani immoo waan isin ajaa'ibu uffata shaanxaatti naqadhe alattuyyuu ka'an walirraan guradhe uffata isaa kan qabu. Wallaahi laazim uffata hedduu kana uffata gizee sadii afurii kan irraan dadarrabadhe deema. Waan isin ajaa'ibu jechuudha. Maaliif iqaa xiqqaattullee waan babbareedoo keessaa hambisuu waan hin barbaanneef fudhadhee jira. Kaargoo kan godhatini shaanxa sadi immoo shaffanee affanee kaa'ee jira jechuudha. Gutti guutee. Innaa deemee yoo ani silaa yoon bararaa 27 halkan gara 28 yoo seenu san Imaaraat irraa Umaan hin seenaa. Umaan irraa gaaf 28 san Itoophiyaa bu'aadha. Kadhasii jedhame. Gin asii deemee hiqaan kiyya akkuma naan jedhan san 26 yoo xiqqoo manqata. Shaanxaan lachuu 26 6, kun immoo 12 ka harka qabadhe, akkas akkuma isin jedhe jaakkeetti lama walirraan godhadhee qaba. Kana hundaayyuu mana dabarsani. Achi bira tareetiin jira. Taree jedhee maashinii illee ka harka qabadhee jira shaanxaa keessatti. Maashiniin suni ilkaan isaa kun kaameraa keessatti bahe. Waan isin ajaa'ibu kaameraa keessatti bahe. Maa inni jedhanii jara ol qajeelchitee na qabde, garuu afaan Ingiliffaatiif Arabillee waan danda'uuf, no, kan maamaa kiyyaafin fidaa jira. Kan qubuusii Itoophiyaatti ittiin dalagatan malee kun waan biraa miti jedheen itti argisiise suuraa. Jarri kan keessan harkaa deebisuu kaate imana dabarsisa illee, walla alhamdulillah tare san bira. Dubaay irraa kaanet Umaan hin seenne akka ta'es ta'u jechuudha. Garuu osoo Dubaay irra teenne Umaan hin seenin dura uffata kana namitti fattashuudhaaf akkana irra gadi gootu uffanni kun jismii kana guutuudha. Maaliin na jette hin maayini kun hundi uffanni si keessan akkana warri fattashiisuun jechuudha sokoriitiin. Bireediin irra jiraatanii kun uffata kanatti shashaffanadhee guddifadhe jedhee. Achi booda hima tare sanillee garuu shakkanii jiran bakka. Ginni waan tokko hiitu na dhaga'ame. Uummanni kun surree ofii godhatee, uffata akkana godhatee, bakka stand jechuun style ofii eeget tsadaadha shanxa takkitti akkana oofaa deemu. Nummootuyyuu wallaahi aziim uffanni irra caalaan kiyya uffata kiyya bichaan seenaa. Uffata maatiidhaa bite, uffata firaa bite, bittinii, shiita kanneen shaanxaan guutuun kunniin jechuudha. Namaa bituudhaaf jecha, namaa gochuudhaaf jecha, osoo ofii kiyyaayyuu kennaan anuyyuu kennaadha nama biraatiif beekte, anuyyuu ofii kiyyaafiyyuu kennaadha. Kan na gammachiisisuu qabu gochuu qaba malee nama gammachiisisuudhaaf jecha shaanxaa uffata hedduu guutee hambise kun irra caalaan kiyya. Kan namaati ka deemanii jiru kun jechuudha. Kan nama waa takka quba kiyyaan hin qabne, nama na ayyuu hin feene. Waa'ee kana viidiyoo guyyaa biraatti isinii dubbadha. Wallahi namoonni namaa jettanii kotota guurtanii galtanii hanga galee gaariif hamallee waa hedduun arge. Viidiyoo itti aanu irratti isinii hojjedha jechuudha. Nan aara yeroo takka takka. Kanaaf akkasittiin taree uumaan yoo kennu xiyyaarri jalaa bahee jira. Xiyyaarri sun akkamitti bahe? Birriidhaan warroonni business dalagatan, warroonni darsi maslii deddeebi'an kuni maallaqa kafalanii xiyyaara kana tikeettii achi okkaayee muratanii bakka nama saddeetii kana jechuudha. Nu nama saddeet taanee akkasumatti hafne uumaan hin keessatti. Ishi eessaa nure? Garuu namni tokko jabaadha beektani, Dubaayii kana keessatti hojii qaba. Guyyaa 3 bichaadhaaf biyya galee deebi'uudhaaf deemaa jira. Qanii 3 qofaaf jechuudha. Guyyaa safaru kan hojii afuri eeyyamaan. Isallee tikeettiin jalaa gubateera. Namichi dallanee deemee afaan sirra beekaa, nama sirriitti biyya ormaa keessa ture nu caalatti jechuudha, irratti illee sirri qaba. Dubbatee akkamittiin nuti waa'ee business, warra businessaatti tikeettii kana nu alaa bitate iyyuu hin beeknu, waa'ee sanuun irraa beeknu iyyuu hin jiru nuti. Namichi immoo sirriitti waan karaa kana deemuuf nama hojii biyya kanattis qabu sirri beeka. Lolee sababa isaa kan silaa karaatti achi keessatti hafnee oolle, mana hoteela nuu kennanii, mana nyaataa algaa nuu kennanii, guyyaa 2f asuma turtan nu jira. Assaabaa isin maatiin biyyaa, maatiin kiyya makiinaa obboleessa kiyya jechuudha 7,000 kontiraata qabee Arsii Asallaatii ani na eeguu jira. Yetiin takka Wallagga irraa dhufee maatiin achitti eegaa jira. Algaa guyyaa takkitti Addis Ababa keessatti qabatan meeqa akka fixu ilaala. Ani namaa fi kotota garaagaraa guuruudhaaf jecha kiyyaa kaasitti hambisee deemaa jiru. Uffataaf jecha direct osoo muradhe ka direct Addis Ababa xab jedhee gabbuu sababa kiiloo laalee guyyaa 2 3 karaa kana bulaa jira jechuudha. Maatiin achitti na eegu akkasi. An akkasi. Kan achitti rakkadhu gammachuudhaan hadhan galtin talitee jedhanii na eeguu jiran. Inna makiinaa obboleessi kiyya 7,000 qabe kan maawacaa muratee jira. Dirqama kafaluu qaba. Garuu akka wayyaa manaan baane, akka manaa bahuu dhabe. Asii ijoollee hiriyoota akka beeku hin jira. Itti dawwaladhe, biyya naa dawwaledhe. Sanuu direct waayifallee arganne hanga subii akkasumatti qorma keessa dhaabataa turre. Umaan itti jechuun rakkannee rakkannee obboleessa kiyyatti dawwalchisiisee, dur umaan irraa as dawwale gara Imaaraatii. Achi booda obboleessa kiyyatti naa dawwaliiti, boru galaa hin jiru, iftaan waan ta'eef akka hin dhufne hin jedhan. Birriin mawucaa sanii kisaaraa ta'e, obboleessi kiyya akkasitti hafe. Tuun immoo mi'ettiin ta'u Wallagga irraa dhufan, ta Amaaraa Kililii irraa dhufan, Amaaraa Kililii maal jedhama biyyi sun, Goojjammoo maal jedhama? Irraa dhufanii waan dawwalattuun hin qabdu, waayifaa hin qabdu. Akkasuma wala wadda taatee maatiin isii achuma rakkataa turanii haga asii hojii gabbuun illee rakkataa turte jechuudha. Maatiin namallee rakkata, ati illee hin turte. Kanaaf ijoolleen mana Arabaa keessa jirtan guyyaa 2 achi bullee beekaa. Kisaaraa jechuudha. Mana Arabaa, mana xalabaa keessa galaa jirtanii gaafa galtan direct nu mur jedhaani. Tanaazileetii yoo murattanis, yooma murattanis, Masrii irraan deemaa yookiin Keeniyaa irraan. Bakka Masrii irraan immoo hedduu takka bareedaadha, ijoollee hedduu jiran geggeessanu. Gen uumaan irraan hedduu hedduu takka dadhabbii qaba. Gaafa lammaffaa sanuu tikeettiin kiyya kun ganaa hin muramne jedhanii achi as dawwalanii maal godhanii, lakkoofsa direct nama asii qabee kuban fudhadhee deemeef jecha akkasiin nu qarqaaranii ijoolleen akkasitti. Namichi sunillee hedduu takka adaganyaadha, cimaadha beekte. Hedduu jaratti haasa'ee lolee hoteela sanuu qabanne, nyaatas nu danda'anii guyyaa 2 kisaaraa kenna achi taa'aa turre jechuudha. Shaanxayyuu argachuuf immoo akkam takka akka rakkanne nutu beeka. Kanaaf warroonni galuudhaaf jettan direct galaa. Bakka homaa miti kiiloo sunni. Kadarsa asii gultee gurtee galtuu namni iyyuu sirraa hin gammanne, kennaa garaagaraa. Maashinii nama sadiitiin galeen. Maashinii sana jira akka beeka. Tokko asuma bakka xiyyaaraatiin na qabanii hagachi gabbu illee. Viidiyoo xaanu irratti immoo waa'ee galiitii biyya keessatti maali kan jedhu qabadheetiin isinii dhufaa, hadhaaf asumatti hin dhaabaa. Galatoomaa, ulfaadha. Namoota hedduuf barnoota ta'an leedhee yaadeeti, haga rakkadhenatu beeka waan ta'eef achi keessatti hanga maatiin namaa rakkatu. Akkasiin isinin jedha, isinin jaaladha, hordoftoota kiyya qaqqaalii, isinin kabaja. YouTube channelii kana subscribe godha, akkasumas like, hiriyoota keessan kan dhiyeenya biyya galuu fedhaniif immoo waliitiif share godhaadha. Galatooma, ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maal akka shaanxaa harkatti qabatanii fi maal akka shaanxaa guddaa keessa kaa'anis immoo viidiyoo itti aanu eegaa.